Short short yoo godhame, haasawas gabaabaa wanta hunda baqqaanii jiraame, short short. Amma ani gaafan Dubai deeme laa achi liifii ji'a sana gaafa na galchan, liifii gaafa nan galu ani laa niititti kotteetti malamee u'u je'ee malaadhee maalin na si ol na baatee ba'u kun je'ee, geetaan isuma hoggaan hin je'a, maalami maali kun na si ol na baasu je'ee, ani waan bakka du'aa na geessan kotteetti ximilmil je'ee makaraa meeqan achi keessa gadi na baasan, dhugaa rabbi. Amma gaafan Dubaay dhaqe akkamiin Waan hin beekneef irraati, waan hin beekneef si jibbisiisa. Hin beektu ree, saniif si jibbisa. Namni waan hin beekne nama jibbisiisa. ስለማታውቂ ነው፣ ስለማታርፊ ነው። ውሃ ጠጪበት ብትባይ ራሱ አይገባሽም። እንኳን ውሃ ጠጪ አይደለም፣ ትምህርት ቤት ጭንቅላትሽ ላይ ቢሰራ፣ ዩኒቨርሲቲ ቢሰራ አይገባሽም። Yoo mismaara sirra kaanii madooshaan gasi dha'a malee, obboleettiiti. Mamma, maal jechuun madooshan? Ayyuun balisi annaan gallee madooshan naa gala. Ee, nama akkasiitu jira bara. Lakkee, ani nama akkasii miti. Waa'ee keetii yoomin haasa'u jiraate amma? Amma sodoon ani sana haasuu kan bilaasuuf taa'e. Sodoon nu waliin nu. የኔ ቆንጆ የታየሮ haasoftu. Egaa የብሔር ብሔረሰቦች ቀላቅላ ambar Oromoon tuni rakkoon hin jiru. Afaan Amaariffaa nuti ani akka maakitti afaanirraa rakkoo hin qabu. Sabarraayis rakkoo hin qabu. Okay? Warra nuqee qullaa bichaa rakkoo qabdi. Bakka anu isinitti hima. Oromoon maalirraa rakkoo qabdi, mee barreessaa? Nuti rakkoon keenya maali? Hmm? Nuti rakkoon keenya maali? Isin gaafachaa hin jira, mee naa himaa. Isin sabaa fi afaanirraa rakkoo qabdanii? Sabarraa rakkoo qabdu naan ta'e hin qabnu jedha. Sabni maal godhu? Waliin gallu osoo hin ta'in, rakkoon teenya, qabsoon keenyas, rakkoon teenyas maal ture? Afaanii fi sabarraa ture? Afaan Amaariffaa, afaan sabaa akkas ture? No. Wanti Amaariffaa nuti nu aarsu warra san dubbatu waan nu miidhaniif malee afaan irraa rakkoon qabu. Smartummaadha afaan hunda barachuun baay'isawwe. Abshaalummaadha. Amaariffas, Ingiliffas, Arabiffas, Tigrees, Silxanyaas, Guraagees, wanta hunda barachuun abshaalummaa garsiisa. Saba Oromoo keessatti amma Somaalee ijoolleen amma Oromoo taate, ijoolleen Oromoo amma irra guddaan afaan Somaalee hin beeyti, afaan Ingiliffaa ni beeyti, Amaariffaa ni beeyti. Saba Itoophiyaa keessa afaan hedduu ka dubbatu Oromoodha. Saba Itoophiyaa keessa jiru keessa afaan hedduu ka dubbatu saba Oromooti. Maaliif? Smartummaa waan qabuuf, abshaalummaa waan qabuuf, dura waan jiruuf. Sinigalee warroonni garuu namni gisee afaan tokko haasa'e sin dubbatin hin dubbatin jettanii duubatti hafummaadha sun. Duubatti hafummaa dhiisaatii baradhaa, si fayyada waan ta'eef, wanti nama afaan bikka deemtetti si fayyada. Sin fayyada jechuudha. Sinigalee diina kee yoo si hamatee, diinni kee si jeesuufuu, yoo afaan Amaariffaan haasa'e yoo beekte sii galaa jechuudha. Yoo hin beekne immoo ni duutaa, bikka sana duutee deemta jechuudha. Yoo beekte garuu of hambisa. Kanaafuu baradhu afaan hundaa'u. Dubbadhu mee, dubbadhu mudannoo kee. Bareedu, dubbadhu. Waa'ee kinoo wanni sun natti dhufeera. Sinayii natti dhufe kan. Maarree? Isa TikTokiin alaa balleessuu sana kinoo laa dhufe. Akkana godhi, akkana siisiitii walitti gaxxami. Hin gaxxamamu kun ilaa. Maal jedhee dhufa siite gisee dura dhufu. Kinoo bakka amma hin tuqu, achis hin tuqu, asis hin tuqu. Kana. Wali siisi, walitti walirra korsiisi lameenuu. Maali maal? Waan dhufe walirra korsiisi. Waan biraa miti kaa, tokkichuma santu dhufe amma laa na darbata, amma xiqqoo ture laa. Ammaan harki kee ulaalaa kaas jira. Ofuma isaa dhalli mura godhe. Akkamitti maal si darbata? Wanta akkanatti hayyee waan akka tattaa'u tokko si dhufe. An tattaa'u miti. Akka chaarjerii silkiin kee chaarjerii fixe tokko. Kutte bakka. Darbamtee? Bareedduu የኔ ቆንጆ የኔ ቆንጆ bareedduu lubbuu. Yee Maaki. Hi bareedduu, akkam? Jirtaa fayyaa? Hi girl, dhagaamu? Maaki. Hin dhagaa bareedduu. WiFi kiyya dadhabaara beeki. Akkamati jirtaa? Suuraa eenyu akkas kaase? Aa beeki. Naa bee nama bareeda. Eenyu teengee si fakkeessee si kaase? Ofumaa of kaase wallahi. Ofumaaf kaameeraa ol qabdee moo? Ee, ofumaa ofii qabee of kaase. Ishi, viidiyoo banadhu. Banadhaa, shaarbii uffadha. Ishi. Amaareessin jabu maamichiramu. ከባድ ነው ነገሩ። ያ ኦሮሞትያ Waa'ee biiftuu kutte maala. Matatti uffachuu kutte moo gara biratti sila? Qoyaan kan hin jiru. Ati qoy, abbaa manaa kee mana keessa jiraami? Mute kaasi. Mute irra jirta Daraartuu. Na argitee amma? Si arkee, abbaan manaa kee mana keessa jiraa? Kilaasii biraa jira. Koo manuma tokko keessa jirtan? Ee. Okay. Tole, ay bareedaadha. Akka silkiin kiyya kun beenan bareechisu Maakii. Filtera jijjiiradhu. Filterri kan kee immoo si diimeessa. Kun bar haati godhatte kun addunyaa ni addeessaati. Maa si diimeessa? Filtera jaanii sanii bar. Badaa qayyaradhu. Mee jijjiiradhu lubbuuti yaa. Timaantiin fakkaattee bar, timaantiin diimaa dhukka'uu deemu. Akkami timaantiin bilchaatee akkatti quccee irraa haatu. Laa ilaaha illallah. Amma dammoo maal fakkaatti irdii kabraa change kabraa. Ka afaan nama bansiisu tokko jira. Ati na argaa taada eebate. Eegaa si harkaa jira. Lubbuu. Babbadaa calla jira. Lubbuu, eessa seente? Kabiraan jiru kabiraarra godhadhu. Maakii, babbadaa calla jira ka afaan nama bansiisu, namni na kolfa ganaa. No, haafaan si bansiisu sun haafaa olii si cufu godhadhu ni jira jalma. Wallaahi kun akka tokko si godhe. Ishii eeggisu qabee. Eessa bira dhaqee soqa argee. Kuma jira, achuma jira. Argee gamma. Kana godhadhu. Mee. Bismillaahi. Silkii kanaan rakkoo qaba beeki. Kun immoo filtera moo baatirii sitti ibsan? Kabiraa. Kunoo. Itti taphatte har'a. Tinaalaa irra dhayame. Noolmaarumarra kaa'uu jirma. Ifatti ifatti. Maaki. Hii Eeyyuma ka duraa kan wayyii. Tokko jira akka nyaara dheere nyaara qabu tokko. Laa ilaaha illallah. Amma huno barsiistuu saayinsii fakkaatte. Tokko jira nyaara qabu. Eh? Kan nyaara qabu tokko hin jiru gad laalimee. Kan nyaara qabu, kan nyaara qabu. Kuni maal Nyaara inni kun tokkodha. Kana dhiisi. Kun sawa jiraami kun bareeda. Yoo siin taane jijjiiradhu. Kun meeshaa jiraa miti. Mormi jarattii qaqalloon takka hin jirtu mormi isaanii warra qaqallatu tokko. Chaayinaan ni fudhatte dubartii hedduutu irratti itti heddummaate wallaa haqa qaban yoo fudhatanis. Qaallittiin qalloon takka hin jirtu. Laa ilaaha illallah. Kolfaan biyya Qaallitti fotoo na godhire. Eebaattee normaal. Ishiin amma yoo maaluma kana yoo baate nama jira. Darajtee eessa jirta? Daraartuu Oromoo. Wayinii basaaq jee qaalichi. Daraartuu. Ta areeda qabat namitti areeda qabattee taa'attu irra wayii irra kaa'adhe amma. Qaallittiin takka hin jirtu adii takka adii akka diimtuu takka. Ta akkana itti teessu takka hin jirtu. Qaalli. Akkamitti eettisi? Kun akkanatti. Mee silaalee deebi'ee qayyaradhaa. Mee akkamitti eetti? Kun Akkatti te'attu teetti? Anta akkanatti teettu irra kaa'adhe ilaali. Teetti. Sanirra kaa'eedu sun bareeddudha. Eeshi. Mee eessa bira jirti? Uff garaa kiyya. Thank you baby. Yaa Daraartuu bakka dhiisi firraa yoo dhabame. Qaallittii takka akkamitti nagare silkiin tee hin qabdu na fakkaate hin qabdu. Silkiin tiyyan qabdu na fakkaate yaboon beeku ani. Qaalittiin illee dadhabitti amma sa'aatii kana. Haaraa hin dadhabduu ni jirti suni maashina barustee dareeti sa'a 24. Kanuma dhiisuu bakka. Bakka dhiisi kanumatti. Kanuma dhiisa yaadhi gizee biraa soqaa namitti hin dadhabdee ba'uun ooltu. Sun dawaatu miti bar tanuma gizee hunda teessu. Dalagaa qabdu. Filterri moo? Ee. Guudhaara filterri dalagaa hin qabu. Hin beekaa beek kolfumaaf jedhaara malee kolfuu jaaladha wallaahi seeqachuu jaaladha. Inni amma YouTubeii banachuu deemta abbaa manaa kan kee prankii irratti dalaguudhaaf yaadu jirta moo akkam goote? Ee wallaahi yaboo maakushii midheeffadhee keessi bira dhufaanaa beeksifta. Prankii dalaguu fedha wallaahi. Ati amma abbaa manaa kee irratti dalaguudha yoo rakkoon uumamee isin jidduutti. Rakkoon hin uumamu akka prankii ta'e gize masa akka rakkoon dhufaaru yoo argan prankii jedhanii miti hin beekaa beek. Hayi innaa duuba amma YouTubea kan kee yoom banachuu deemta? Abbaa manaa kan kee nu garsiisu ture. Irra feerarree inni gizee biraa si garsiisa yaboo. Ani ifatama beek obboleeyyan dhugaatii si jala dhufnaan na seensisaa si waliin kokkolfee baya. Suusiin attaate. Abbaa manaa kee yoo rafe ati maal asii gotaree raftu ati? Si eegaara wallahi an taa'e. Hayi abadaboo isa kophatti gattee moo? Namni na waraabamaa kuu yaboo cadhi qaraa namni obboleettii maakinaan jedhaara lafan na arganii. Deemtee raftu? Icciitii cadhi hin baasin yaadi. Qonjoo jedh. Ani maal callisee ግን si yaadeeti bar. Wallahi anu si yaade silaa beeki sa'aatii kana karafee fagaadhee eebjuunuu lal eessa dhaqee galaaru si waliin qaaqa'edhee taa'aara. Inni amma akka rafteessi quba qabaa sagalee xiqqeessi dubbadhu.